Birrii hagam, maaliin birrii hagam, sigaaraan birrii hagam jedhanii gaafa nagaa no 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 እኔ ከዚህ ውጪ ነው። Godhin qaxaf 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 bakka maqaa namaa ha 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 jireenya namaa ha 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 tahantuunni mana keessa du'e marti jechuudha. Usu wannoo buttaa gaazii as harkisanii jedhanii hantuutatu mana keessatti du'ee jira. Osoo garana algaa isin irra raftu as harkisanii jedhanii wannotu bereeksii mana keessatti du'ee jira. Gaafa hojii dhabdee jette lafaa ka'iiti. Yoo quraana ka dhageeffattu quraana itti banadhu. Quraana hin dhageeffanne taanaan muuziqaa kan kee itti banadhuuti. Boqniiti. Inde? Namni yaa haga wannootitti maal taate deemtee marawaa birrii 700 800 bitattee teettee ofi bantee teettee qabbana fudhattu asirra teettee maa of danfisiifte. Hara warri itti dhiyaattan maraataa nurraa hidhadhaa maraataa warri itti dhiyaattan bannaa jechuun lola amaalii jinniin jedhan sun illee jechuudha. Maal akka taate hin beennu dhaabdee jirta baajata. Maaf akka baajata dhaabde hin beennu. Ati baajata gaafa dhaabdu mataa keenya gubbatti alba'ama dhufame. Gaafa ati baajata dhaabdu mataa keenya gubba dhufamee alba'amaa jechuudha. Gaafa giifti gaalaariin gadi bu'u gaalaarii namaa dhiifte gaalaarii kaanii dhiifte gaafa ati gaalaarii kaanii guuttu dhufameetiin mataa keenya gubbatti alba'ama. Rabbitu si rakkise, rabbitu waliin si cinqee bannaat gaalaarii akkuma dura guuttee nurraa gadi qabdutti gaalaarii guutii nurraa gadi qabi. Gaalaarii gara'aatii fi gaalaarii tiktokii illee guutiitii nurraa gadi qabi. Rabbitu waliin si rakkise. Rabbitu waliin si cinqe. I know. Excuse me. Hmm? Dhiifama guddaa. Rabbitu waliin si rakkise. Akka rabbi waliin si rakkise hin beekne. Haa rakkadhu ani. Ati akkana seeteeti miti. Gaafa duraanii waan kana keessa seentu. Hmm? Min min gud noo jedha baran. Min gud noo. Min gud noo. እንደ yoo mana keessa foon dhabdan kun akka kiyya kana haa argitanii goommana qaxqax godhaa goommana affeeladhaati gabbayaati qixxaa irra bitadhaati nyaadhaa hirriba nagayaa rafaa dhiiga namaa dhiisaati indee maal goona ishii nuti gaalaarii namaa guutu biyya baqaa keessa jirra dandeennee gaalaarii namaa hin guunnu maal haa goonu nutti himaa indee tasa qayyame bar baajaajii keessatti mukorabaasa keessatti bakka barbaadde shaqalachuu dandeessa jechuudha. Afaan kan kee bichaa seeraan xaragadhu seeraan qulqulleeffadhu achiin afaan akka barbaadde shaqalattaa jecha. Gadi bu'i arba'iin keessa shaqalata barbaannaan jechuudha. Dheebuu dhiiraa qabaannaan. Ee kun bakka galgala galgala caffee fi araddaa jilaa itti taa'an sanitti nafiidha wanni hundi. Min gud no jedhaa baran min gud no. Ooftee ooftee horii kana jaanjan fiddaa. Ooftee ooftee horii kana jaanjan fidda laal. Ooftee ooftee ee. San sodaataa jira. San sodaataa jira. An san sodaataa jira. An san sodaachuu jira laala. An san sodaachuu jira. San sodaachuu jira. Karaa haadha faaxeetiin keezii tolfadhaa. Karaa haadha faaxeetiin jireenya tolfadhaa. Karaa haadha faaxeetiin kana godhadhaa. Yoo isii tuqe kana godhadhaa. Yoo waan kana godhe kana godhadhaa. Warri jettanii jettan. I don't know. Ani hin beeku. Ana narraa bu'a. Laala narraa bu'a. An nama ashmuuriidhaan xaqxaq godhanii miti tanaan jedhanii miti tanaan jedhuuf taanuu beekadha. Tanaan jedhanii miti tanaan jedhuuf taanuyyuu. Lubbuu wal baasuu taati. Lubbuu wal baasuu jechuudha. Qara ijoollee ilmoo guddifata biyyaa bayan. Ijoollee sadi qabaa ilmoo guddifata biyyaa baye. Kana booda ilmoo dhalee guddisaa kana booda jinnii kana booda maali I don't care. Abbaa ilmoo tiyyaa rabbi isaa haa araaramu. Ilmoo guddifata biyyaa bahe nagahaa jechuudha. Guddifadheerallee barsiifadheerallee takka kun amma barana kolleejjii xumurti maal kolfitan? Takka barana kolleejjii xumurti alhamdulillaahi. Takka barana quraana buufti. Tokko ammoo kolleejjii xumuree jira jechuudha. Ilmi kiyya hangafa. Ilmoo guddifata biyyaa bahe. An nama ልጅ በልጅነት jedhan diqqeenna kan koo irratti ብዙ ነገር አሳልፌ ብዙ ነገር ጨርሼ እዚህ ደረስኩት። አለቀ ደቀቀ። Jireenya kan koo irratti jechuudha. Jireenya kan koo diqqeenna irratti waa hunda argeen fixeen biyya ormaallee jireenya biyya ormaallee argee waa hunda kana booda jechuudha kanarra gaheef ka keessa dabarseef ka ta'e irra ka argeef ka dhagaye irra yoo nama gorse malee wanni an kana booda fuuldura kan kootitti wanna kana yoo seenne jedhe sirrii dhufaa jedheetiin ayyaadu never hin jiru jechuudha fixee jiraan. Fixee jiraan warri kaayiroo teettee guddiftaadhaan kaayiroo taa'ee hin guddifne ijoollee tiyya kuweet taa'ee guddifadhee kaayirootti ammoo taa'ee nyaachuu jira. Bakka ji'a ji'aan ji'a ji'a sadiif afur ammoo nyaara kana tolfadha. Allaqee. This is life. Lifeiidhaaf life ka adda baasee hin beekne dadhabne asirraa. Lifeiidhaaf life ka adda baasee hin beekne rakkanne wajji. እንዴ እንዴት እንዴት የምንኖረው ብቻ ይኖሮ ብዬ ከኖርኩት አይችልም። ሰው ጋር ከጠገብኩት maal jedhama nama dhiyaachuun afaan amaariffaatiin. Itti dhiyaachuuf rakkoo irraa siquuf rakkoo yoo itti dhiyaate ችግር irraa siqatu ችግር ችግር ነው። ሁሉም ችግር ነው። በዛም ችግር ነው፣ በዚህም ችግር ነው። Yoo jiraatte maaltu jira mana isii jedhanii akkana si qosa qosa koottaa barrii banaa kaa koottaa barrii banaa seenaa kaa koottaa barrii banaa seenaa ee koottaa barrii banaa seenaa kaa koottaa seenaati koottaa seenaa na goroggoraa hin argitanii akka itti jiraadhu. Barriin gachufaadha koottaa banaa seenaati akka itti jiraadhu laala kaa koottaa seenaa kaa isinii kennu qulfii irra dhayattanii isinii kennu ni laaltani kushiinaa maaltu akka jiru saaloonii maaltu akka jiru. Isinii haa kennuun jedha bar qulfii manaa. Qulfii manaa isinii kennu. Faazariin kiyya jaalala keetiin qabamee jira. Uffanni si jedhiin kaa uffanni si jedhiin. Ka jaalala kiyyaan qabame uffanni si sin jette jedhiin. Faallaa rabbi si haa deebisu konkaa. እንዴ jiran akkamiin jiraan? Akkumatti jiraadhu rakkadhu yaa. Gifterri ni dhufa ni lufa. Gifterri ni dhufa ni lufa. Hojjetee fida miskiintichi. Sii kenna hojii waan hojjetee fiderra. 30%, 20% sii kenna waan hojjetee fiderra. Fixatee jennaan ni boqota. Haa boqotuu kaataa daabibti. Siif jecha cabbii dhiibaa jira. Indee cabbii dhiibaa jira siif jecha. Hojjetee fide dadhabee haa boqotu. Gaafa inni dadhabeetiin jedhe immoo mataa keenya gubbaa dhuftee asir gubbatti nun albayinaa. As gubbatti nun albayinaa. Haa jiraatu dhiisa miskiintichi. Kalaas hojjetee fide kenne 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 kenne. Booliti teessan olin guuttu booliti teessan olin guuttu numa fuuti olin guuttu numa fuuti olin guuttu. Leencatti darba, yuunivarsiitii tiktokitti darba, makiinaa itti darba, motora itti darba, qurxummii itti darba, xiyyaara itti darba, kaan itti darbe itti darbe itti darbe guutuu didde. Asiin shiisha dhumti, asiin caati dhumti, asiin salbaajii argani dhumti. Inde bakka jireenya biyya ormaa jiraanna hin jedhan. Inde ni rakkate, ni rakkate miskiintichi. Eeganni gaafa inni oonlaayinii irraa torbee takka abbadheef ammoo eessa dhufanii haadhuma faaxee gubbaa koruudhaaf dhufan. Haadhuma faaxee gubbaa koruudhaaf. Maal goona ree ishee akka taanan jedha bar ni rakkadhe bar ni rakkadhe ni rakkadhe Oromooti jendee. Ani koo asirratti bar qochi bidigii bu'ee barbaree dibadhe kolgeetti dibadhe qixaati namni hin fudhanne fudhadhe nama meeqaan wal lole nama meeqaan wal dhabe. Akkasitti hin jiraadha. Deemee taa'ee dhufeennummaan laayif goolii tiyya guuteedhaaf. Harkuma walirra kaadhee taa'ee osoo ani asii takka akkasii taa'ee giiftii argadhee hin beeku an ammoo takka taa'ee giiftii argadhee hin beeku. Anna arrabsanii arrabamee qaxxaamee qaxxaasisee akkasitti argadha giiftii. Osoo godhu dhufeetii ni miti ka giiftii naa kennaniiti wanna jedhu. Akkasitti isin caalee bar.